Waa salaatan. Nama guddaa wajjin qoosin. Bishaan ilaala keessa kaa'ee bishaan ilaala. Ani akkamii godhatu Nama nyaatamee jira nama. Jira jirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Carcar Vine kun challenge takkanaa fi saayibni kiyya dalaguu deemna asitti. So challenge kana yoo ka dalagu ta'e £50 maallaqa biyya Masriidhaati kan narraa fudhatu. So Hawwi, challenge wayitiin si dalagu deema asitti. So challenge waan an godhu yoo goote burcuqqoo fi foddaan nu dura jiru kana. So waan an godhu yoo feete gootee 50 kana fudhatta. Okay, everything. Giseen an godhe nin deebisa gootee na jala tattaattee follow na gootee gootaa jira. Waan an godhe godhe. Everything waan an godhe godhaan agarsiisu guututti. Ay, duba akami ni gadda kamo akami. Already, amaanis jechuun waan an godhe godhe fuutee bishaan itti naqu nyaatamtee jirti. Okay, daawwattoota keenya egaa akkuma agartan saayibni kiyya ka duraan nyaadhamee jira. Challenge godhuu hin dandeenyu waan hin godhu. Osoo nama hojii karakkaruu fedhaa waan hin godhu dhiiseeti. Na osoo saayiba kiyya ka godhu fideetiin jira abdi. Akkuma isaa waan hin dalagu waan hin godhu ka godhu ta'e easy waan burcuqqoo fi haayilaandii kanaan kan hin godhutu 50 paawundii Masrii fudhataa jechuudha. Salphaa. Qophooyitee? Qophaa'eetiin jira godhu. Nyaatamtee jira. An bishaan irraa kan naqee. Bishaan ilaala keessa kaa'ee bishaan irraa naqee. Ani akkamii godhatu nama nyaatamee jira. Already nyaatamee jira innilleeni. So nama sadaffaati kan hin qabadhee jiru. Firoo challenge wayii dalaguu jira. So challenge dalaguu kanarratti wanta an godhu guutuun ka gootu ta'e burcuqqoo fi haayilaandii kana jidduutti hin godha. So paawundii Ijiptii jechuudha. 50 majjaana torbanii fudhata jechuudha. Okay. Let us go. Qophooyitee? Waan an godhu godhu. Yeah. Okay. Oh no! 50 tiyya nyaateetu jira saakatti. Ni dhugateetii nyaatee ture wallahi billahi. Nyaateetu jira gara 50 fudhadheetu jira, bye bye. Salaam gaa sitti haa ta'u. Okay, challenge kun sigalee challenge ni fi mind ture. So hoggaan bishaan dhugu sana an bishaan already afaanitti qabachuu kiyya inni beeku ture. Afaanitti qabadhee inni ni dhuga jeetii yaadee ture sigalee. So inni gisee inni dhuge burcuqqootti bishaan deebisaa inni dhugee jira isaa akka fidee deebisu yaaduun ture ta'e ishiin afaan kiyya akka malee na laaluu ture baay'ee weelaa godhee jira. Innaa sa'aan liqimsu na laaluu ture liqimsa moo liqimsine. So akka na liqimsin harkee bishaan na hojii deebisee na nyaate 50 tiyya. Rakkoon qabu view yoo guddate maallaqni kiyya rakkoon qabu. Haa view maa kun sirrii naa laalaa like naa godha. Okay, amma challenge birootiin ammallee challenge mataan nama birootiin walitti deebina. Abba guddaa seen abba guddaa jallaa. Welcome, come. Maallaqni kiyya. Silaa isin ijoolleen amma maallaqa waan akka feetan nama hubatanii. Yaa maallaqni yoo jiraate addunyaa kanarratti hin taane hin jiru. Lama kaa'e haarawaa cinaa bitaa. Okay, si dura ijoolleen taphachuu turte. Challenge. Du'a wayii ijoolleedha nama guddaa. Okay, akka nama guddatti si taphachiisa. Okay. Waan ijoollee godhan nama guddaan godhan. Ati akka nama guddatti ati maaliif sammuu keetiin nama guddaa waan ta'eef nama guddaa taphachiisa. Okay, 50% fudhatta. Natti akka natti xiqqaatettee. Boonti 50. Natti xiqqaatettee akka xiyyaan abdiin qaba. Haarawaa cinaa bitti. Ni bitti. Ni bitti. Ijoolleedhaaf majjaana torbaalee jechaatiin kan nu turee jira hojii guyyaa sii bitti. Xiqqaattuu laataan. Inni guddaa nama ta'e. Wanni osoo dalagin nyaataan barra inni beekuti. Okay, amma karaa challenge keenya kunna. Challenge nan godhu guutuu godhuu qabda. So burcuqqoon kun akkana jira. Qabe. Si yoo isin ijoolleen ammaa tole maaliif dubbirraa na daballisi? Maali maali? Waslaata. Nama guddaa wajjin qoosin. Naalaa muka.